Akkam jirtu dhaggeeffattoonni chaanalii keenya kanaaf akka jirtanitti nageenya isin haa qaqqabu jechaa immoo mata duree aniimiyaa yookaan immoo hir'ina dhiigaa jedhamuun walitti deebineeti kan jirru. Chaanalii keenyatti barnoonni fayyaa bifa diiteelii ta'een gad fageenyaan afaan Oromootiin kan isiniif dhiyaatu kutaa kutaan qabannee kan isiniif dhiyaannu irra mata duree aniimiyaa yookaan immoo hir'ina dhiigaa kan jennu hawaasa keessatti baay'ee bal'aa kan ta'e keezii kana filannee isiniif qopheessinee irraa akka irraa waa barattan abdii qabna. Aniimiyaa kan jennu kuni anemia is a condition in which the hemoglobin level or red blood cell count is lower than normal, reducing the oxygen carrying capacity of blood jedha. Hiikasaarraa yookaan definition isaa a condition haala anemia jechuun in which the hemoglobin hidda dhiigaa keessa jiru leveliin isaa yookaan immoo red blood cell countiin seelonni red blood cell kan jennu seelonni dhiiga diimaa kan jennu kuni lower than normal level hamma barbaadamu normaalii kan jennu hamma barbaadamu sanaa gad yoo kan ta'u ta'e yookaan immoo reducing the oxygen carrying capacity of blood yookaan immoo oksijiinii baadhateeti red blood celliin kun kan deemu seeliin dhiiga diimaa kan jennu kuni oksijiinii fudhateeti kan seelota qaamaatii hundumaaf kan raabsu kuni carrying capacity hammi inni deddeemeenii oksijiinii kana raabsu yoo reduce ta'e yoo gad bu'e namni kun aniimiyaa qaba jechuu dandeenya. Namni kun aniimiyaaf saaxilame jechuu ni dandeenya. Hojiin red blood cell yookaan dhiiga diimaa kun inni ijoon oxygen carrying capacity dha. Oksijiiniidha seelota qaama keenya keessa jiranii fi akkasuma orgaanota qaamaa hundumaa kan geejjibu oksijiinii kana kan geejjibu red blood cell dha. Kanaaf oksijiiniin geejjibni oksijiinii kun yoo gad bu'e namni kun aniimiyaa qaba yookaan immoo hir'ina dhiigaatiif saaxilame jechuu ni dandeenya. Karaa biraatiin immoo yookaan immoo hammi seelii dhiiga diimaa qaama keenya keessa jiru yoo baay'ee gad bu'e reduce red blood cell count yookaan immoo normaalii gad yoo kan ta'u ta'e namni kun hir'ina dhiigaaf saaxilame jechuu ni dandeenya. Anemia is one of the most common hematologic disorder. Hemato jechuun blood jechuudha. Loojikaaliin saayinsii dhiigaa kan qo'atudha. Hematoloojikaaliin yoo disorder ta'e yookaan immoo waan irraa hin eegamne hamma irraa hin eegamne gadi yoo ta'e disorderii wayii yoo kan mudatu ta'e anemia jechuu dandeenya. World wide kun akka addunyaatti dhukkuba baay'ee babal'ataa ta'edha. Keeziin kun it affects people of all ages. Nama umrii kamirra jiru hubuu danda'a. And especially common in among pregnant women. Especially baay'inaan dhibeen hir'ina dhiigaa kan jennu kun kan isaan miidhan pregnant womenidha. Haadhota garaatti baatan irratti baay'ee bal'aadha dhibeen kun. Dhibeen hir'ina dhiigaa kan jennu haadhota garaatti baatan irratti especially baay'ee affecti godha. Isaan baay'ee miidha. Children akkasuma ijoollee akkasuma immoo malnutrition individual namoota dhuunfaa hir'ina nyaataatiif saaxilaman keessattuu malnutritionii hammi nyaata isaan argatanii nyaata madaalawaa warran arganneef akkasuma warra malnutritionii hir'ina nyaataatiif saaxilaman irratti baay'ee koomaniidha jechuudha dhukkubni. Anemia kan jennu kan hir'ina dhiigaa kan jennu kuni namoota hir'ina nyaataatiif saaxilaman irratti baay'ee koomaniidha. Warra sadan kana baay'ee mamiidha. Pregnant women, children fi malnutrition individually baay'ee hubuudhaan kan beekamudha jechuudha. Anemiyaan kuni kanaaf red blood cell kan jennu dhiigaa fi seelota dhiigaa kan jennu kuni blood celliin kuni gosoota sadiidha. Dhiigni kan jiru pilaatileetiin jira. Seelii dhiigaa warra kiloot gochuudhaan warra dhiiga itichuudhaan warra beekaman akkasuma immoo seelota dhiiga adii kan jennu seelonni warra dhiiga adii kuni warra waraana qaama keenyaa jechuu ni dandeenya. Fagootti dhukkuboota gara qaama keenyatti seenuuf yaalii godhan warra rukutanii nurraa baasan seelota warra dhiiga adii jennaani. Akkasuma immoo seelii warra dhiiga diimaan immoo qaamota keenya keessatti oksijiinii fi giluukoosii qaamota keenya kan geejjibsiisu seelii dhiiga diimaa kanadha. Gosoota sadan kanatu jira dhiigonni. Kanaaf moonoosaaytii seelota xixiqqootti gaafa qoodaman limfoosaayitiin jira, niwutiroofiiliin jira, isinofiiliin jira, maayikiroofeejii kan jennu jira, eritiroosaaytiin seelii dhiigaa diimaadha.
Plateletiin seelii warra dhiiga plateletii jalatti warra jiran microphage, lymphocyte, monocyte, neutrophil, eosinophil kan jennu kun seelii warra dhiiga adii keessatti warra ramadamanidha jechuudha. Seelii dhiiga adii kun hemoglobinii of keessaa qaba. Seeliin kun hemoglobinii sanarratti immoo oksijiiniitu maxxanee deema. Oksijiiniin kan isheen itti maxxantu hemoglobinii irratti maxxanteeti kan isheen qaama namaatiif deemtee tajaajila laattu. Ayiraniinis of keessaa qaba. Oksijiin moolikuuliin dhaqee ayiranii sana keessatti hemoglobinii irratti maxxaneeti kan inni qaamota tajaajilu. Normaalii fi abnormaalii anemiyaa qabu jechuudhaaf namni tokko normaalii kan jennu akka kanatti baay'atee yoo hidda dhiigaa keessa jiraate ta'e seeliin dhiiga diimaa kuni namni kun normaaliidha. Hammi dhiiga isaa baay'ee normaaliidha. Anemiyaa kan jennu immoo akkatti bifa addaan faffagaatee banaan gidduu isaaniitti yoo kan mudatu ta'e seelonni dhiiga diimaa kuni muraasa ta'anii hidda dhiigaa keessa yoo kan bololi'an yookaan immoo sarkuleet godhu ta'anii anemiyaa jechuu dandeenya. Bifa kanaan ilaalleeti. Inni kun ammoo normaaliidha. Baay'atanii hidda dhiigaa keessa yoo kan yaa'an ta'e normal blood cell jechuu ni dandeenya jechuudha. Function of red blood cell kan jennu seeliin dhiiga diimaa kan jennu kun egaa hojiin inni hojjetu functioniin isaa maali yoo jenne carrying oxygen to blood tissue qaama keessa jiran hundumaaf oksijiinii kan geejjibu red blood cell kanadha. Remove carbon dioxide gara alaatti baasuufis seelii dhiiga diimaa kanatu qaamota keessa deemee oksijiinii gara sombaatti ol fida. Carbon dioxide oksijiinii immoo fudhatee qaamotaaf kan geessu seelii dhiiga diimaa kanadha. Maintain tissue oxygenation. Tissuun qaama keenya keessa jiran akka oxygenation ta'an oksijiinii akka isaan argatan kan godhusi seelii dhiiga diimaa kanadha. Hojiin isaa inni guddaan warra sadan kanadha. Oksijiinii tissuu qaamotaatiif rabsu akkasuma carbon dioxide qaamota keessaa funaanee gara alaatti akka inni gochuu akkasuma immoo maintain tissue oksijiinii qaama keessa tissuu akka oxygenation ta'u kan godhu seelii dhiiga adii diimaa kanadha jenna. Normal hemoglobiniin kun akkaataa gruupiin qoodnee gaafa ilaallu adult male, adult female, pregnant woman jennee qoqqoodnee bakka sadiitti ilaaluu dandeenya. Adult male yookaan dargaggeessi nama dhiira ta'e tokko 13 hamma 18 gram per decilitri yoo ta'e hammi seelii dhiiga diimaa qaama isaa keessa jiru normaalii jechuu dandeenya. Adult female yoo ta'e immoo 12 hamma 16 gidduu gram per decilitri yoo ta'e normaalii jechuu ni dandeenya. Pregnant woman yookaan haati garaatti baattu tokko hemoglobinii qaama ishee keessa jiru yoo safarree greater than or equals to 11 gram per deciliter 11 fi isaa ol yoo ta'e normal hemoglobin jechuu ni dandeenya. Types of anemia. Anemia kan jennu hirrinni dhiigaa kun kan qabu tokko inni jalqaba iron deficiency anemia, megaloblastic anemia, hemolytic anemia, aplastic anemia jennee bakka gurguddoo afuritti qooduu dandeenya. Deebinee qooduu dandeenya. Tokko iron deficiency anemia kan jennu kun sababa ayiraniin qaama keessaa deficiency ta'eef gad bu'eef hammi ayiranii qaama keessatti barbaadamu gahaa yoo hin taane iron deficiency anemia kan jennutu mudachuu danda'a. Sababa ayiraniin qaama keessaa gadi xiqqaateef yoo anemiyaadhaaf namni tokko saaxilame iron deficiency anemia jechuu ni dandeenya. Innis most common type dha. Type baay'ee common kan ta'ee fi baay'ee bal'aa kan ta'e namoota baay'ee kan mudatudha. Cause the lack of iron. Sababni isaas sababa lack of iron. Ironiin qaama keessaa sababa dhabameef jechuudha kan mudatu. Megaloblastic anemia inni lammaffaan ammoo sababa due to vitamin B12 or folic acid deficiency. Sababa folic acidiin qaama keessaa gad bu'eef yookaan ammoo vitamin B12 kan jennu kan sababa hirrina kanaatiif anemiyaan nama qabu megaloblastic anemia jechuun dandeenya jechuudha. Megaloblastikiin sababa vitamin B12 yookaan folic acidiin qaama keessaa gad bu'ee fi inni sadaffaan immoo hemolytic anemia kan jennu. Hemolytikiin premature destruction of red blood cell. Red blood cell kan jennu seelonni dhiiga diimaa kun otuu hin bilchaatin mature otuu hin tahin dura pre jechuun before jechuudha. Mature jechuun ammoo bilchaatu jechuudha. Before mature otuu hin bilchaatin dura distract yoo ta'e yoo caccabe seeliin dhiiga diimaa kun yoo caccabe hemolytic anemiyaatu nama sana saaxilu qabachuu danda'a jechuudha. Inni arfaffaan ammoo aplastic anemia jenna. Bone marrow failure dha kun. Aplastic anemia ammoo sababa bone marrow
bakki itti the production of red blood cell sites bone marrow jechuu dandeenya. Dhuka lafee keessattidha dhiigni kan oomishamu. Seelonni dhiiga diimaa kun kan oomishamu dhuka lafee keessatti sababii ta'eef sababa bone marrow kan jennu kun dhuka lafeedha. Bone marrow failure yoo ta'e seelii dhiiga diimaa kana yoo oomishuu dhiise aplastic anemiyaaf saaxilame jennee sababa koozii isaan dhufanirra dhaabannee types of anemia jennee haala kanaan anemiyaa bakka afuritti qoonnee adda baasnee keezii isaaniitiinis yaaduufis akka nu salphatutti haala kanaan ilaaluu dandeenya. Cause of anemia sababa anemiyaan ittiin dhufu gosoonni isaanii kana yoo ta'e sababa gurguddoo lama dhufuu danda'a. Sababa nutritional cause fi sababa other cause sababoota birootiin dhufuu danda'a. Warra nutritional cause kan jennu sababa hanqina nyaataatiif nyaanni hamma barbaadamu gad yoo ta'e nutritional cause dhaan dhufuu danda'a. Seeliin dhiiga diimaa kun gad bu'uu danda'a. Kanaaf inni jalqaba iron deficiency dha. Sababa ironii nyaata keenya keessaa gad bu'eef anemiyaa yookaan hir'inni dhiigaa nu mudachuu danda'a. Innis iron deficiency anemiyaatu nu mudachuu danda'a. Type C warra garee warra gosoota sila ilaalle keessaa jechuudha. Sababa vitamin B11 deficiency kan jennu 12 sababa vitamin B12 kan jennu kun deficiency qaama keenya keessaa gad bu'eef nyaata keessatti kan argamu vitamin kunis sababa kanaanis yoo dhufe nutritional cause jalatti qooduu dandeenya. Folic acid deficiency kan jennus qaama keenya keessaa yoo gad bu'e anemiyaan nu qabachuu danda'a. Other cause kan jennu immoo sababoonni biroo namni tokko hir'ina dhiigaaf saaxilamu kan godhan inni jalqabaa fi inni ijoon blood loss dha. Sababa injury yookaan ammoo balaan nama tokko mudateef namni tokko humnaa ol yoo dhiigni qaama isaarraa yoo yaa'e blood loss dhaan hir'ina dhiigaatiif namni sun saaxilamuu danda'a. Inni lammaffaan ammoo parasite infection kan jennu parasitiin infectionii parasitiitiin dhufuun seeliin dhiigaa illee baay'ee gad bu'uu danda'a. Anemiyaaf saaxilamuu danda'a. Isa kana keessatti ijoon malaariyaa kan jennu malaariyaan dhiiga qaama keenya keessaa fixuudhaan kan beekamtu seelii dhiiga diimaa kana sooratti hemoglobinii qaama keenya keessaa kan fixu malaariyaan parasaayitii jalatti waan qoodamtuuf ijoodha isheen kun. Inni sadaffaan ammoo chronic disease dhibee yeroo dheeraaf namarra tureenis anemiyaan qaama keenya keessaa gad bu'uudha. Anemiyaaf saaxilamuu dandeenya. Bone marrow disorder sababa bone marrow disorder ta'eef hojii hojjechuu dhiiseef dhukti lafee seeraan seelii dhiigaa kana oomishuu dhiise bone marrow disorderiidhaanis yoo kan dhufu ta'e other cause jalatti qoonnee ilaaluu dandeenya anemiyaa kana. Erga anemiyaan sign and symptom mallattoolee mataa isaatii kan qabu anemiyaan kun sign and symptom of anemia jennaga. Namni tokko hir'ina dhiigaatiif saaxilameera kan jennu mallattoolee akkam akkamii isaarratti argineedha. Tokko faatii dadhabsiisa yoo ta'e oloo tabba ba'uu hin danda'u yoo ta'e amma dadhabuu waama tokko hojjechuu hin danda'u yoo ta'e faatii dadhabbiitu itti dhagahama yoo ta'e namni sun anemiyaa yookaan hir'ina dhiigaaf saaxilameera jechuu ni dandeenya. Weakness hin dadhaba yoo ta'e ammas waanuma hundumaa dizziness ittiin joonjessa yoo ta'e headache mata dhukkubbiitu itti hammaata yoo ta'e palpitation akkasuma qaamni isaan addaata yoo ta'e naphata yoo ta'e palpitation kan jennu shortness of breath akkasuma immoo sirni argamsuusaa hafuura itti kuta yoo ta'e namni kun anemiyaa qaba jechuu ni dandeenya. Mallattoolee kanarra dhaabanneeti. Physical sign kan jennu immoo qaamota isaarra ilaallee saayinoota nuti irratti ilaallu ni jalqaba. Norma conjunctiva irratti pale conjunctiva kan jennu conjunctiva ija jalaa kan ilaallu seelota iddoota dhiigaa ija kana naannoo iskeleeraa kana gara jalaatti gaafa akkas goonee ilaallu adiin isaa kun baay'ee kan addaatu yoo ta'e normaaliin isaa baay'ee diimatuudha qaba. Addaata yoo ta'e pale conjunctiva inni conjunctiva nama sana yoo kan addaatu ta'e physical sign nuti isarratti ilaalle namni kun anemiyaa qaba jennee adda baasuu ni dandeenya. Palarii addaata qaamni isaa kun pale conjunctivaan isaa pale yookaan bifa adii godhate yoo ta'e sponge shaped nail qeensi isaas shapein isaa karaa fuulduraatiin ol jedhee dudduubaan gad jedhee gidduutti yoo dhoqqatu yoo ta'e
spoon shaped nail qeensi isaa bifa kana yoo uummate namni kun aniimiyaa qaba jechuu ni dandeenya. Taakiikaardiyaa ammas sirni dhaannaa onnee isaa baay'ee kan dabalu yoo ta'e namni kun aniimiyaa qaba yookaan hir'ina dhiigaatiif saaxilameera jechuu ni dandeenya. Paatoofiiziyooloojikaalii akkaataan itti aniimiyaan kun dhufu yoo ilaalle jalqaba irratti reediyuus heemoogiloobiin sababoota koozii asii olitti kaasneetiin heemoogiloobiiniin hidda dhiigaa keessaa gad bu'a. Gaafa safarree ilaallu heemoogiloobiiniin nama sanaa baay'ee gad bu'a yoo ta'e sana booda reediyuus oksijiin tiraanspoort oksijiiniin hammi qaamni argatu baay'ee gad bu'a sana booda heemoogiloobiiniitu oksijiinii baadhatee qaamotaaf geessa waan ta'eef hammi oksijiiniin qaamota keessatti tiraanspoortii godhu yoo gad bu'e sana booda tishuu haayipooksiyaa tishuun haayipooksiyaaf saaxilama yookaan ammoo oksijiinii argachuu dhiisa. Tishuun oksijiinii gaafa dhabe sana booda faatii qenda wiikineesii dhufa namni sun hin dadhaba yookaan wiikineesiitu itti dhaga'ama sana booda nama kanaan aniimiyaa jechuu ni dandeenya. Aniimik jechuu ni dandeenya jechuudha. Diyaagnoosii akkamittiin ammoo erga mallattoo kanas ilaallee booda laaboraatoorii fayyadamne akkamittiin dhibee kana adda baasna yoo jenne investigeeshiniidhaan adda baasuu dandeenya. Heemoogiloobiin teestii heemoogiloobiinii nama sanaa ilaaluu qabna. Heemoogiloobiinii ilaallee diagnoos aniimiyaa adda baasuun salphaadha. Safarree jechuudha. CBC complete blood count kan jennu hamma dhiiga qaama keenya keessa jirru safarrees namni tokko aniimiyaa hir'ina dhiigaaf saaxilamuu isaa adda baasuu dandeenya. Peripheral ismiirii qaamota fagoo jiran irraa ismiir tishuu fudhannee ilaaluunis adda baasuu ni dandeenya. Identify red blood cell abnormality red blood cellin abnormality isaa adda baasuu dandeenya. Stool examination akkasuma immoo sagaraa nama sanaa stool examine goonee detect parasite sagaraa nama sanaa keessa ilaalle yoo sagaraa sana keessa istuulii sana keessa parasite yoo argame parasaitiin ammoo koozota warra sababoota warra aniimiyaa fidan keessaa isa ijoo waan ta'eef namni kun sababa parasaitii qabuuf qofa aniimiyaan isa mudachuu waan danda'uuf akkasittiinis ilaaluu dandeenya. Erga kanaan adda baasnee booda akkamittiin nama yaallaa kan jedhu inni jalqabaa meedikaal manaajimentii qorichaan gaafa yaallu innis aayiran teraapiidha. Aayiraniituun nama sana keessaa sababa aayiran deficiency nyaatu saaxilame yoo ta'e aayiranii nama sanaaf laachuudha. Used for iron deficiency anemia. Namoota iron deficiency anemia saaxilamanii qorichoota aayiranii laachuudha qabna. Feeros salfeetii yookaan feeros glucoonate kan jennu qorichoota bifa shoroopiitiin jiran isaan kana laachuu fi dandeenya. Inni lammaffaan immoo blood transfusion dhiiga bakka buusuu jechuudha. Transfuse goone dhiiga laachuu fi kan jennu given severe anemia namoota hir'ina dhiigaa garmalee hamaa keessa saaxilaman baay'ee hammi dhiiga qaama isaa keessaa yoo baay'ee gad bu'e severe anemia kan ta'eef blood transfusion goone dhiiga laachuu fi dandeenya. Viitaamin supplementii viitaaminoota yoo sababa viitaamin B12 folic acidiidhaan dhufe yoo ta'e anemiyaan sun viitaamin supplementii goone laachuu fi qabna. Viitaaminoota lama kana folic acidii fi viitaamin B12 kan jennu kana laachuu fi qabna. Nutritionalidha inni ijoo fi baay'ee murteessaa kan ta'e nutritionalii manaajimentiidha. Nyaata nama nyaataan manaaj gochuudha. Innis iron rich food warra jennu akka foonii, liver, tiroo, eeggisan qaaquu kan jennu, green vegetable, kuduraalee magariisa kan jennu kana biinsii, baaqelaa kan jennu warri kun warra ayiranii badhaadhanidha. Nyaatota kana nama sanaaf ajajuun baay'ee murteessaadha. Nyaatota warra kana hundi isaanii warra ayiraniidhaan badhaadhanidha waan ta'eef nyaatota kana nama sanaaf ajajuun baay'ee hamma dhiiga qaama isaa bakka itti deebisuu keessatti shoora guddaa taphata jechuudha. Akka narsiitti narsiin manaajimentii inni gochuu qabu tokko access fatiiguudha. Dadhabina nama sanaa amma ilaalu monitor vital sign nama sanaas amma safaruudha. Check paalarii addeenya qaama isaa yoo inni yaalarra jiraate ta'e fooyya'insi akkamii dhufaa jira kan jedhu check gochuudha. Nursing intervention administer medication qorichoota nama kanaaf ajajaman administer gochuu encourage balance diet nyaatota madaalawaa ta'e nama kana encourage gochuu laboratory result isaa amma monitor gochuu educate patient sotaa barsiisuudha jechuudha. Akkaataa itti ofirraa ittisanii complicationin anemia duubantu complication yookaan ammoo rakkoo wal xaxaan anemia yookaan hir'ina dhiigaa kana duubaan dhufu ijoon heart failure. Hertiin amma dhiiga daddabarsitu tajaajiltuu qaama ishee keessatti yoo gad bu'e heart failure. Onneen hojii ala ta'uu dandeessi. Severe weakness dadhabina hamaa ta'e nama sana mudachuu danda'a. Shookii akkasuma
Hypovolemic shock kan jennu, cardiogenic shock kan jennu sababa animiyaatiin dhufuu danda'a. Hammi dhiigaa qaama keessaa yoo gad bu'e shookiidhaaf saaxilamuu danda'a. Gaggabdoodhaaf mudachuu danda'a. Growth retardation in children. Ijoollee xixiqqoo irratti yoo mudate immoo growth retardation. Hammi guddina daa'ima sanaa qocaruu danda'a. Prevent gochuuf alaalatti utuu dhibeen kun nama hin qabatin dura balance diet nyaata madaalawaa ta'e eeggachuu, iron supplementation akkasuma ironii qaama keenya keessatti supplement gochuu, deworming, early treatment of bleeding antenatal care'dhaan tajaajiloota kana yoo fudhanne fagootti dhukkuba kana ofirraa ittisuu dandeenya. Important point warra jenna warra ijoo kan ta'e anemia jechuun low hemoglobin levelidha gabaabsina gaafa ilaallu. Hammi dhiiga qaama keessaa gad bu'u most common type in iron deficiency anemia dha. Paalari important sign dha. Paalari addeenya qaamaa kan jedhu. Iron deficiency anemia common in pregnancy irratti baay'ee common dha. Kuni iron rich food in help prevention. Prevention keessatti iron rich food kan jenne meatii, eggiin faa, liveriin faa fagootti ittisuu kanadha jechuudha. Walumaa galatti mata duree anemia yookaan hir'ina dhiigaa kan jennu barnoonni isiniif qabannee dhiyaanne kana kan fakkaatu. Viidiyoo kana hamma dhumaatti warri ilaaltan galatoomaa jecha. Dhumarratti immoo chaanalii keenyaaf maatii warreen ta'in subscribe gochuun akkasuma komentii jalatti yaada keessan nuuf laachuun akka nu jajjabeessitan ergaa keenya kan xumuraadha.